Isii tana galfachuudhaaf namni gartee karoorarra jiru tokko, ka bultii jaarachurra jiru tokko na jala hin deemini. Laa yaqbalu Allah, Rabbiin hin qeebalu duba toltuu. Dalagaa feete yoo dalayde Rabbiin sirraa hin qeebalu. Innaki ma'muuratun, atilleen ajajamtuudha, ajaja Rabbiitiin deemtaa jeen. Wa ana ma'muurun, anilleen gartee ajajamaadha, ajaja Rabbiitiinin gartee duula kana banee Islaamummaa amantii Rabbii babal'isuu deema. Abbaan gadaa hundinuu dureen hundinuu dhufee gartee falyusaafihnii harka na haa fuudhuu jee duba. Takko tokkoon salfii seenanii gartee warri hawaasa hoogganu kuni nabiyyii kana harka fuudhutti seenanii jee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Kuni sagantaa keenya gartee qissaalee takkaahuu oduu seenaa adda addaa kan arraata ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam nuuf odeeffame. Ergamaan Rabbii jireenya isaanii keessatti seenaa hedduu takka gartee akka nuti irraa barnoota fudhannuuf nuuf kaasanii, akka irraa gorfamnuuf seenaalee hedduudha nuuf himan duba. Sagantaa gartee seenaa ergamaa Rabbii nuuf himan je'u gartee ka baatii 8 akkana dura jalqabnee sababa adda addaatiif jecha karratti dhaabne kun marsaa gartee itti aanu gartee itti fufsiisa sagantaa sanii akka ta'uuf insha Allah seenaa gartee hanqa Rabbiin nuu laaffise, hanqa seenaa 30 ka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam wantoota nu dura dabre, ummata gartee bani Israa'iilaa haa ta'u, ummata gartee ambiyoota nu dura dabre, warra nu dura halaakame, waan isaan itti milkaawan, waan isaan gartee itti hoongawan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam seenaadha nuuf himan. Seenaa tana keessa barnoota hedduudha arganna. Silaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam amala akkanaa qabaadhaa, amala akkanaa immoo dhiisaa qofa yoo nuun jee gahaa ture. Walaakin garuu seenaadha nuu hima. Li'annahu namni tokko seenarraa barachuu qabaa jechuudha. Seenarraa yoonii fi waa hin baratin akkuma ja'an seenaan of deebisaa ja'an duba. Warri si dura gartee milkaahe waan itti milkaahe yoo karaa isaanii kan deemtu taate atillee ni milkooyta. Warri gartee si dura gartee hoongahe karaa hoongoo isaan oofee karaa isaan irra deemanii hoongawan san yoo ka deemtu taate atis ni hoongooytaa jechuudha. Mee seenaalee san keessaa guyyaa har'aan tanaa hadiisa gartee Sahiiha Bukhaarii keessatti dhufe. Abbaa Hureeyraa gabaafamee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam seenaa ajaa'ibaa takka nuu himan duba. Akkana jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ghazaa nabiyyun min anbiyaa'illaah. Nabiyyoota gartee na dura dabran keessa ambiyoota Rabbi irraa nabiyyiin tokko gartee lola gartee duula gartee deeme. Gartee amantii babal'isuudhaaf duula tokko deeme. Faqaala liqawmihi laa yatba'anii rajulun malaka buda'a. Gartee namni tokko na jala hin deemina. Duula gartee jihaada deemnu kana gartee namni tokko akka na wajjin deemne, eenyu jennaan rajulun malaka buda'a ay tazawwaja. Gurbaan fuudhe imra'atan intala takka. Wahuwa yuriidu an yabniya bihaa, gartee isii wajjiin mana jaaratee bultii jaaratee jechuu. Gartee nikaarra jiru takkaahu qaadhimatee jiru kammoo gartee isii tana galfachuu barbaadu. Dahoo gartee mana jaaratee takkaahu mana bakka itti galfatu laalatee isii tana galfachuudhaaf namni gartee karoorarra jiru tokko, ka bultii jaarachurra jiru tokko na jala hin deemini. Walaa ahadun, ammallee namni lammaffaa kana jala hin deemne, tokkoon keessan na jala hin deemina. Banaa buyuutan walam yarfac suquufahaa. Inni gartee mana jaaree dhuma gartee mana sanii namni qorqorroo jee fudhadhu. Gubbaa hin goolabin, qorqorroo itti hin godhin, gartee utubaa isaa dhaabee hin geessin, namni mana jaaraa jirulleen na jala hin deemini jee ergamaa Rabbii. Nama lama ergamaa nabiyyiin sun duba file. Duula kana hogga deemtan namni lama na jala hin deemina. Namni gartee waa'ee bultiidhaa eegalee immoo hin xumurin, isii hin galfatin, qalbiin isaa dhaabbattuudha nama kana. Kan lammaffaadhaa nama gartee mana jaaru jiru ka mana Hin fixin. Innillee qalbiin isaa dhaabbatte waan ta'eef namni lameen kun jala hin deeminaa jee. Walaa ahadun ishtaraa ghanaman, namni isinirraa gartee re'ee, hoolaa, gaala bitee gartee horsiisuu barbaadulleen, wahuwa yantadhiru wilaadataha, osoo horsiisaa jiruu gartee namni horsiisaa bulaan tokko arra naa dhalti, boru naa dhalti, gaalli kiyya, re'een tiyya, horiin kiyya gartee arra naa dhala, boru naa dhala je'ee bineensi gartee beeyladaan isaa dhalarra jirtullee na wajjin deemee jira. Namni kunillee qalbiin isaa dhaabbattuu waan taateef. Jara kana ofirraa hambiseeti ummata isaa fudhatee duula seene duba. Osoo duula kana deemuu jaargamaan Rabbi faghazaa duula kana duba bakka deemu san gihee duula kana jalqabe duba cabsutti seene. Fadanaa min alqaryati, hogguma gartee gandatti dhiyaate seenuu deemu, salaata alcasri, salaanni casriidhaa dhiyaatte, aw qariiban min dhaalika, hogguma gartee ganda duula deemu san osoo hin cabsin, osoo lola hin eegalin dura isaa gartee ganda san seenu jiru salaanni casrii toora gartee makriibaa kana dhiyaatte duba aduun seenuu deemti. Faqaala lishamsi, oluma laalee nabiyyiin kuni nabiyyi Rabbiiti jee ergamaan Rabbii. Nabiyyun min anbiyaa illaa samii tana ol laalee je'e duba aduudhaan. Faqaala lishamsi, ni je'een, innaki ma'muuratun, atilleen ajajamtuudha, ajaja Rabbiitiin deemtaa je'een. Wa ana ma'muurun, anilleen gartee ajajamaadha, ajaja Rabbiitiin gartee duula kana banee islaamummaa amantii Rabbii babal'isuu deema. Nuti lachuutuu ajajamtoota. Allaahumma ihbishaa, yaa Rabbi isii tana ihbishaa caleynaa, nurratti qabii jee duba. Akka aduun tun hin seenne yaa Rabbi. Isiinis ajaja keetiin deemti, anillee ajaja keetiin hin deemu jira, yaa Rabbi aduu tana nurratti qabii jee duba. Akka hin seenne. Le'annoo yoo seene dukkanaahe loluu hin dandahan. Akka nurratti hin seenne yaa Rabbi qabii jee duba. Ay awqifhaa anil ghuruubi. Akka hin seenne yaa Rabbi nurraa qabi jee. Faxubisat hattaa fataha Allaahu alayhi. Akkasi aduun silaa yeroo makriibaa aduun lixxu san gartee aduu dhaabe namticha kun du'aayidha. Rabbiin aduu san qabe. Hanqamitti jennaan hattaa fataha Allaahu alayhi, hanqa Rabbiin gartee ganda san cabsutti aduu seenuu dhoorke. Akkasitti ghanaa'ima gartee boojuu walitti qabee nabiyyiin kuni boojuu fida waan boojitan je'e. Dur boojuun gartee haraama, walitti qabaniiti fuudhanii bakka takka ka'anii ibiddi samirraa dhufee fuudhee gubara, ibiddi tokko samirraa dhufee gubaa jechuu ganiimaa boojuu isaan booji'an silaa. Amma gaa boojuu walitti qabaniiti ibiddi samirraa buutee nyaachuu dhabde. Yoonii fi gartee hin nyaanne immoo hin qeebalamne jechuudha. Hin qeebalamne. Dur sadaqaa fi akkasuma boojuulleen gartee gizee kannituu Rabbii jecha, wanni ati Rabbii jecha achi baafte, zakaallee gizee baaftu samiirraa dhuftee shari'aa nu dura dabre keessatti ibiddi samiirraa dhuftee nyaatti jechuudha. Amma ibiddi nyaachuu didde. Ahaa, irraan qeebalamne jechuudha. Kana nabiyyiin kun gartee rakkoo tana furuudhaaf akki je'e ganda isaatiin gartee namuu akka gosaatti abbaa gadaa takkaahuu gartee duree jala deemuu qaba. Abbaan gadaa hundinuu, dureen hundinuu dhufee gartee falyusaafixnii, harka na haa fuudhuu je'e duba. Takko tokkoon salfii seenanii gartee warri hawaasa hoogganu kuni nabiyyi kana harka fuudhutti seenanii jee duba. Akkasitti nama lama duree gartee warra gosa bulchu kana keessa nama lama harki isaa gartee itti goggooydee. Harki isaatii fi osoo gisee harka fuudhu san ahdii gisee seenan sani harki isaatiif harki nabiyyi waliin goggoydi duba. Nabiyyuun kun beeke maal jechuu isin keessa inna fiikum ghuluulun, hattuun akka gosa isaa keessa jirtu namticha kana beeke jechuudha. Karaa itti gartee hatticha amma waan hatame tokko baasuu deemaa jechuudha. Waan Rabbiin ganiimaa boojuu teenya Rabbi jecha duulle inuu gartee Rabbiin du'aayuu irraa qeebalee bar aduullee dhaabeefi bar. Boojuu duba maaliif Rabbiin hin qeebaliin? Waan hatamee jiraachuu bakka tana waan badee jira. Akkasitti gartee duree lama gidee isaan harka fuudhan harki isaa harka nabiyyitti maxxante duba. Ummata kee walitti naa qabi, ganda kee. Ganda kee ati kaati bulchitu kana waliin naa qabii jeen lameen kanaan. Isaan lachuutuu ganda isaanii gosa isaanii fidatanii dhufan. Kana nabiyyiin ganda lameen kana keessa dhiira jiru hunda warra hundaa'uu yaamee isin tara tara harka na fuudhaa jeen duba. Akkasitti hattuun lama ilaa nama sadihii ilaa nama afurii hattuu achi keessaa baase jechuudha. Thumma eeganaa gartee fajaa'uu ni fidan bira'si mithla ra'si baqara min adhahab. Hanqa gartee mataa horii gahu tokko dahaba kahatame boojuu keessaa. Ummanni qabame kuni gartee fidanii nabiyyi kana bira kaa'anii ee tanarraa hambifannee ja'aniin duba. Akkasitti samirraa ibiddi dhufte suni nyaatte fawadacuuhaa fuudhanii dahaba fuudhan san deebisanii boojuu keessatti faja'ati naaru fa'akalathaa akkasitti ibidda samirraa dhufee nyaatee Rabbiin duula isaanii irraa qeebalee nuun ja'a duba. Thumma axalla Allaahu lana alghanaa'ima Rabbiin guyyaa sani booda nuti immoo gartee shari'aa nabi Muhammad keessatti boojuu waan tokko gartee duullee arkanne ganda sanirraa akka fudhannu halaal nuuf godhamte. Nuti gartee nyaachuun qooddachuun addaan bifa gartee halaaliin qooddachuun nuuf halaalii jechuudha. Ra'aa da'fana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa laafintii keenya laaleeti wa ajizanaa dadhabina keenyas beekeeti fa ahallahaa lanaa nuuf laaffise ummanni Muhammad shari'aan gartee ummata Muhammad laaftudha. Rabbiin laafina isaanii beekaaf irratti laafisee nuu laafisee ja'a duba. Qissaa tanarraa seenaa tanarraa maal barra obboleeyyan kiyya. Tokkoffaa nabiyyiin Rabbii tokko anbiyaa gizee ja'an itti gaafatama guddaa akka tahe akka ummata isaa gartee hogganuu ture akka gartee qaceelloo Rabbi irratti ummata isaa tiisu ture agarraa jechuudha. Kan lammaffaadha boojuun ummata duraanii keessatti haraama akka taate beeyna. Ummata Nabi Muhammad keessatti immoo fa'ahallahaa lanaa Rabbiin nuuf halaalchee jee ergamaan Rabbi tanaafuu boojuun halaal tahuu gartee barraa jechuudha. Akkasuma sadaffaa seenaa tanarraa maal barra jennaan laa yaqbalu Allah Rabbiin hin qeebalu duba toltuu dalagaa feete yoo dalayde Rabbiin sirraa hin qeebalu min maalin gartee qabeenyarraa illaa maa kaana halaalan xayyibaa. Atiin gartee sadaqaa kennituu miskiina nyaachiftuu yatiima gartee guddiftuu ka beelahe beela baaftuu ka daare daara baaftuu immoo yoo ati qabeenya ati bakki irraa arkattu sun yoo haraama ka ta'u taate hanqa feete in millions yoo ka kennitu taate illee yoo gartee haraam keessa jiraate sirraa hin qeebalamu jechuudha. Inna Allaha xayyibun laa yaqbalu illaa xayyibaa jechuu barraa jechuudha. Akkasuma gartee Wanni nuti barru waa hatuun hammeenya gartee hattummaan qabu as keessatti agarra. Seenaa tana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nuuf himee akka waa irraa barannuuf gartee seenaa tana nu odeesse. Hanqa seenaa biraatiin walitti deebinu sagantaa gartee seenaalee ergamaan Rabbi nuuf himu kana insha Allahu ta'ala na waliin hordofaa share walii godhaa obboleeyyan kiyya akkasuma gartee YouTube kiyya kana Hamzaa Hassan Adam Official ka jiru kana insha Allah asirraa gorsa dhadheeraa arkachuu ni dandeessanii dabalataaf subscribe godhuun dagatinaa isiniin ja'a galatooma ulfaadhaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.